masaaraadha. Manni kun masaraa Eteegee Mananii bara 1923 kan ijaaramedha. Yaa masaraan kun yeroo ijaaramu Haayile Sillaaseen yeroo aangoo qabatan mana kana haadha manaa isaaniitiif Eteegee Mananii ilma dhiiraa Onaadees kennansii kenneedhanii warshaa ja'a wajjin kenna akka kennanidha. Hektaara 22,000 yeroo san kan jiru bosonni Cillimoo Gaajii kan jedhamu. Har'a inni kun immoo yaa dhaabbata bineensaaf bosona Oromiyaatu hoogganaa jira. Yaa keessa isaa gara kutaa 19 akka qabudha. Fi ciisichi isaanii ani ijoollees ansaanis kophaa jira. Yaa kun kana fakkaata bara 1923 irraa kaasee 28tti xumurri isaa kan adeemsifame jechaadha. Kun kana fakkaata. Isa kana Xaaliyaaniin calqabee Haayile Sillaaseen immoo gubbaa isaa xumuranitti yaa akka kennaatti akka kennanidha. Yaa achi immoo dugda duubattis dabarree wanta isaa laaluu akka dandeenyu